جمو إني تكتما كرون قبلا هنا استغفر الله العظيم أمو جرات على دوت سنة قبو أركاد سيني ومتو سنة جبو بطالة إني كان ساكتا قبو نمك نبر أزامهم قبو جنة هن أبو مجون سا والله استغفر الله العظيم العظيم أقرأ أبوني ساماني تاتقوا أقرأ قداني تينا مسيطقوا جهنم كيساتون قبلقوا خالق كمال مال تراسي نقوا ددفي توبدو غرساني به أستغفر الله العظيم الإلهي توبتا أمتا نبي رحمتا وتندن كرمي بلبل توبتا لكن إذا كنت نياتي بكاتا سانغ بابتي أدوني تاكاتا فسامي دنتي والجبان جباتا دنيا ناف مراتا فإنا لله أستغفر الله العظيم الإلهي سنتو يا دني ونن نبكا دبي متي سناي سكن كونكا لا بربادا من توجرا كرام بكا بكا وتو بابو جيرا مكان وتو هركا كبو كنما سليكا وتو ميلكا بو باتمي تدكا من غلينو له جاتني سابه استغفر الله العظيم الإلهي موتي موت مان کے زلالمي موتي موت مان کے زلالمي الله الله رب العالمين الله الله رب العالمين موتي موت مان کے زلالمي اتباقا موتي موت مان کے زلالمي الله أكبر يا ربي جبا الله أكبر يا ربي جبا أمك جبا مخلوق من جبا كان كفانة أبيني الله الله رب العالمين الله الله رب العالمين موتي موت من في زلالمي ست بكن رحمة نبكي فضلك ترى وقفتا كدن وانا من سرا وبنو قدار كبير برا وكجلاني الله الله رب العالمين الله الله رب العالمين موتي موت النار كزلالمي موتي موت النار كزلالمي Gerasan. موتي موت النار كزلالمي ست بكن رحمة نبقد فضلك ترى وقفتا كدني وانا من سرا وبنو قبدار كجرا نبنو سبرا وكجلاني الله الله رب العالمين الله الله رب العالمين موتي موت من كزلالمي إذا وان دفنيف قمنا وان دفنيف قمنا نجينا كذا ربنا رتتكس وان دفنيف كنا ربنا ببكانغاتي كنا ربنا واتاسيس سندابو براي سينكم ناميچه تكو غافتكو برا دونغته نما وي دفه برا دونغناني tokkommoo dhufe afaan keessa isaan dhungate qaanichi nama guddaa beekamaa wahiiti tokkommoo dhufe harka isaanii dhungatee jennaani manguddoo biyyaa waame yaa jarana nama sadii na dhungate tokko afaan keessa na dhungate tokko gurra na dhungate tokko harka na dhungate naa gaafadhaa jedheen jennaani mee namichi kun afaan keessa na dhungate mee naa gaafadhaa jennaani jecha gaarii afaan keetii baha namaan ittiin dubbattee nama araarsi taakan keeyyin si argee jekiyyaan kanaafan si dhungadhe afaan keessaa jennaan isa kana naa gaafadhaa jedhe kan harka keessa na dhungatu harka isaatu rahmata qaba arjaadha fudhatuun hindeeffatu rahmatummaa qaba harki kuni waa gaarii gakkennaan arge kanaafan harka si dhungadhee jedheen atoo namicha namaa gurra na dhungattee jennaan halaalaan si dhagahe gaarummaa keen si dhagahe arjummaa keen si dhagahe gurrattiin halaala kee beekaarra ijaan si argadhe kanaafan gurra si dhungadhee jedhe sandaabu gurraa isin qabna ani bara 1975 Sheikh Khalil kan jedhamu kan yeroo jalqabaatiif gaafa biyya gommaa keessa namni sadii qoftiin nama tawhidaatiin waamamanu asandaaboo kana kaaniidha kan biyya keenyatti daawaa godhaa turan Sheikh Khalil bareedduu jedhamu biratti asitti garuu Sheikh Khalil Jimaa jedhamu 75 bara 1975 ani ijoollee daa'ima ta'een tawhida isaanirraa dhaggeeffannaa turre asandaaboo kana qofaa miti obboleewwan
hangafaa kan kokunoo as baadiyyaa kana keessatti kitaaba qaraa turanii mashaayika gurguddaa qabda gurraa isin qabnaa isinitti dhufne arras ta'u maquma gaariidhaan isin galla malee mataadhaan mitiin isiniin jedha egaa waan dhufneef kana nama bakkan gaate galu rabbiin waa taasisu rabbiin milkii gaariidhaan warra milkaa'ee galu rabbiin waa taasisu asandaabummaa kan kee addunyaan si haa beektu hadha kayree keetii